Mee mute irra kaadhaa. Wallaahi dhiifama isiniin godha. Haa fuuldura rabbiitti tola gina. Saree waraabin hin boo'in saree. Laal Oromoo akka maqaa wal balleessuuf Hin boo'in maal tattaafatanii daadee baaftanii gadi yaa'inaa dhugaa namaa Kana bakka asin jedhe bakka asin jedhe dhaqee TikTok irraa baasee haqni jiru kana uummata keenya yoo akka carraa boris iskiriinshuuticha immoo guyyaadhaa wajjin akka asliin maxxansetti isiniif maxxansa dudduuba kiyya kaa'ee amma irra galee dubbisee isiniif maxxansa. Guyyaa barbaadanitti sa'aatii barbaadanitti kana qofaa miti ka duraaniis yoo jiraate ka duraaniis yoo jiraate wanti na fudhachuu dandeessuu jechuudha. Asli deebiin kee maali amma? Galatoom ulfaadhu. Thank you. Kashaappeelii gwaaddanyaa kee giiftara keenya abbaan biyyaa itti Irratti gaafatamummaa olaraa nama ilillee irratti olaraa. Thank Dhugaan you. koo baate moo hin baane? Salaamu alaikum. Kana booddee isin taasa. Gaafii adeemsaa wayii gaafadhu. Hin Gaafii gaafatin. takka burma. Hin gaafatin ni gaa ammaaf waa takka hin gaafatin. Lakki gaafii takkaan gaafachuu barbaade ani. Warri koomeentii jalatti hattuu naan jedhaa turtan qiyaamaa Ee, fuuldura Gaafii qiyaamaa takkaan fuuldura gaafachuu barbaade. Fakkeenyaaf akkaawuntiin kun lamarratti guurame. Hundi Tokko keenya illuun qabarannaa. tokko abbaa miliyeenaati tokko 400,000. No more question. No more No more question. question. We done. Galee jira. Naasii deebisa. Guys, we done. Hundi keenya iyyuu iyyuuna. Qabriidhaan No more question. Afuritti saabu maaliif barbaachisaa? Laa gaafii gaafachuu barbaanne. Kanuma isiniin jedhamu. Wallaahi wallaahi dhiifama isiniin godha. Kaadhaa mee mute irra kaadhaa namni Wallaahi sagalee. dhiifama isiniin godha. Mee mute irra kaadhaa. Wallaahi dhiifama isiniin godha. Haa fuuldura rabbiitti tola gina. Hundi Saree waraabin hin Okay, boo'in. Mubarak. Saree balaa hin boo'in. Boon boo'in namni si waraaba. Namni keenya namaaf rifataa boocha. Hin boo'in saree. Laal Oromoo akka maqaa wal balleessuuf Hin boo'in maal tattaafatanii daadee baaftanii gadi yaa'inaa dhugaa namaa dhugaa namaa gadi baasaa dhugaa namaa awwaaluuf fiiginaa. Dubbatu. Babbaga siin jaaniin hin boo'in. Bagaana Dubbatu. teejiin. Oromoo gaafatee haqa isaanii garsiisee ifa baasee seet bakka haqa baasee seet Hattuu waan namni baasee maal maal jalatti kana meeshaa jiru. isaa isaa mee isin maa oobsan dubbii isaa Hayyee hayyee obsaa dhiifne. Na barbaadanii jiraatu. haqni isaa bee bee bakka Yoo booche dhiisa. atuu darreedha darree yoo booche darree atuu Asirratti darree. na barbaadanii jira. Hin boo'in waan biroo maal boochaa. Mubarak. Mubarak asitti amma gammaduu qabda malee wanni si boochisan jiru. Galatoom ulfaadhu haqa kee fiddee nutti himte siqata. TV 53 qabattetta 100 eessaatti dabalte. 22,065 ture. Kun olaala. 22,065. Akkas. Dhibbiyya darbe suni feetan amanaa feetan amanuu dhiisaa gargaarsa walloo ofirraa xumuree ergan isin buusee ka'ee nama leenca naa kenne makiinaa diimtuu isa giiftii isa 20,000 giiftii meeqaa meeqa naa kenne jira. Kun balleeffamuu hin danda'u. Asliin amma lakki diilet goote jechuu hin danda'u. Yoo asliin immoo nama nu jedhe irraan galaa kunoo amma loogaa out godheen akkanatti la akkanatti akkanatti loogaa out godheen dhaqa sabara walumaan nanna. Isa miileenaati kun adda baafachuudha jechuudha. Kun ola. No, ani hin jenne hin La la jenne. qoy qoy asli qoy asli qoy asli la inuma naqa malee achi inuma naqa malee beektas kireessucha amanuu dhiisuu danda'u manni kunoo. Ilaa isa miiliyoona 1,100 kun immoo. Aboo amannee jirra maali hanga waliin maallaqa waliin nu No rakkoon qabaatin la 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 rakkoon qabu rakkoon qabu. Ilaa eessaan gali naan jedhaa turtanii yoon translation yaalaata. Ayiwaa asii abshiraa. Jettanii attuma lafti farra jaam. Namicha dhiifama naa godhaa doktoricha faayifaalii sana naa waamaa achumaan akkanarraa buusu bor kanuma waraabbatee ji dhaqee kaashaappiif zeelii irra walitti qabame hate mubaarik naan jedhama waan ta'eef doktor Obsaa naa waamaa uummataa ifaa godha. Amma rafuun dhabu kaa rafu jira meella. Rabbii sodaadhaa ittiin haa dawwalaa. Bay namni haa dawwala. Eessa eessa Ittiin dawwala yoo rafuu baate. Itti dawwali. Yoo jalaa kaas. Eh dawwali. Ee ol taa'ee argeera. Doolaara 22,000 meeqa fida? Live you are the from live sirriidha argeera. Argadheera. Thank you. Argadheera. Isan maal amma qabatteetta ammas irraan deebi'eera. Iskiriinshiitii koo amanuu dadhabee ofuma kooti. Duubatti si deebisee obboleessa koo lama qabatteetta lama si hafaa asii qabatta walitti daataa. Burqaa gaafii takka gaafadhu jidduu kanatti gaafii adeemsa. Waa'ee gaaffii tokko nan gaafattu dura anaaf asliin isaa baasannee uummataa galchinee kaaneeyyi sana booda waan barbaade. Warri gastii irraa piliis warri gastii irraa rabbiin sodaadhaa miutii qabadhaa hagasitti. Bahee qabu. Maali boo eessa naqe? Victor dhamaadha. Burqaa abbaa biyyaa ol baasi. Okay, eenyu jala gabbuusa King Ahmed. Naasabara deeqaa lama. Sin ol deebisa. King. Ayyaa abbaa biyyaa argadhu. Abbaa biyyaa takka takka barreessi. Yookaan ilillee ol darbi. Waa biraatiin miti immoo ijoollee koo akkam tanaa loon harkisu mungkin naa dabuu danda'a akkaawuntiin kun sun hin gadda naa dabee jira. Abbaa biyyaa ilillee ol darbi. Mana chigootti keessan nama hin jedhetin malee waa biraatiin miti jala keenya laa mana chigootti. Burqaa. Jechi isaa meeqa sa'a tana akkamitti amma nama bultii qabutti gurgurta sa'a lamaa bar. Abbaa biyyaa itti gaafatamummaa fudhattaa abbaa biyyaa qoy qoy abbaa biyyaa nu qaqqabeera uummata qaqqabeera itti gaafatamummaa naa fudhu kaa. Sarrakkoon qabu warra kaashaappii dhiisaati kan sirma godhaa malee kuni amma. Dhiisaan maali kun gaafatamaa naa miti kan fide jarana. Burqaa na dhaggeeffadhu kaa Mubaarak. Abbaa biyyaa itti gaafatamummaa na fudhaa akkiraa jedhe Oromoo si amana kalas. Oromoo si amana. Ayya sannaa fudhataa sannaa fudhataa dhiisi. Asli siiteera. Obsaa biraa nuu fudhata. Kanuma wal nu taasisu rakkoon qabu wayyee eegasi bira jiraati kanuma wal simsiisi amma bar kunummaanu hirreeni ati baasaa jirtuuf ati galchite wal simaan jiru ati 21,000 20,000 20 wayi 20,892 jette hirreeni amma uummanni dhahaa jiru immoo 22,000 fi saantima 66 jedhe. Doolaarri 3,000 daraqaree jidduu kanatti. Inni paayipaalee citu inni gara baankaa dabarsamu ganaa isaa. Paayipaaliin 600 murata. Paayipaaliin 600 murata. Sabur. Sabur. Erguu qofti immoo dhageessa 21,000 kan galee jiru 21,000 obboleessa. 22,066. Eeyyee kan galee jiru immoo 21,000 obboleessa koo. 21,000 gale. Biyya. 21,000 biyya seene. Baankii ergaa. Doolaara 12 barbaadde. Eeyyee. Kan intinaa paayipaaliif intinaa dhanna malee rakkoon qabaate 21 galuu waraqaa sitti agarsiisa as kunoo. Matatti nan agarsiisa. Waraqaa jira na bira arge. Kanaas ilaali kaa doolaara 12tu hanqate malee 21,000 jedhi. 21,000 san agarree dhiisi. 1,066. Amma isa kana qoy baaseen ka'a. Baaseen ka'a baaseen ka'a baaseen ka'a dura. Bakka maatiin baasuu dhaqeen. Bineensiticha dhiiseen asumarraa agarsiisa. Aboo waanuma agarsiisan qofa waanuma galti amma appiluma qofa nu himi fi maallaqa ittiin ergan qofa nu isaa baaqa. Jarana dhugaan tanuma amee dhugaan dhuga qabdi. Yaa isinuma wayya sila abbaa biyyaa faa silaan ta'ee makiinarra jiraadhee narra wayya amma sila. Ah, sila hin dhiyeetu makiinaa. Alhamdulillah bira gaheera. Ishi abbaa isaadha. Jirta miti gargaarsa. Yaa nin jira. Kun gaafa 22ti qaroos sanaa jechuudha. 22 achiis ilaalleerraa amma immoo 4353tti na dabalata. Amma Qoy 4300. Mubee kiyya. Qoy burqaa maal taate boo fixeera hoo 4353tti na dabali. Guyyaadhaa wajjin. Karee furatiin dabalaa. Isa ilaa ilaa achii meeqa fudhanne 8759 fi 5807 fudhannee dhufne. Amma immoo meeqatti daballa? 4353. Maallaqa birooti kan kun. Laa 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 isuma silaa irra deebi'e malee. Isuma silaa achi dutiin iseetanii iskiriishutiin ta'uu jedhamnaan komentii irratti. 22 fi 66 san. Eeyyee. 22 fi 66 san. Didame 3000 fi. Abdii hanga murte abdii hanga mure nutti himi. Ayyee. Ayyee. Meeqa mureetti as PayPaliin? $30. Meeqa irratti? Kumarraa moo? Kumarraa 30 mura. Ishi digdamii yeroo 22 naa baay'isa. Yeroo 22 baay'isa. 30 yeroo 22n. 600. Okay, 600. Garuu teemmoo irratti 21 mura beektaa akkaawwantii wal dhaba. Keetirratti 21 mura garuu. Aboo kanuma ittiin kanuma fedhe bakkuma fedhe oowwaa kattiin oowwaa hamuru meenuma amma shiliki shiliki jala deemtu jiru. 660. 660. Okay, 660. An ol kan fiigore keetirratti garuu ijaan ka argaa jirru 21 muraara. Maa mul'ataara uummata. Kun qabuti hir'isuu 22,000 fi 22,000 fi 66rraa. 66 hir'isuu 660. 660. 606 bar. 660 yoos. 660. Okay, maallayni ergaa too meeqa? Ergaa meeqa? 21,000 meeqa ta'e? 21,000 fi 400. 406. 406 miti. Asli quba qabdaa gara birriin PayPalii irra jiru gara baankiitti yeroo darbu meeqa akka ta'e? Hin beeku an. Ayyee. Isiniif an fidas. Abshiraa. Afaanumaan nu himaa qaba. Dhibee bara amma 400 nu jira. Dhibba afuranichi Maallaqa ergaati. Gara gara Laalladha kun Oromoo sirriitti. Ayyee ga'e deema dura jira jalatti ajaja. Ayyee. Uummata nama 2,100 wayiidhaan jala teessanii taaptaabiin hangana jirti harkaan kuma tuttuqaaqa quba deemaa saniin. Isin irraa hanciitu harkaanuma tuttuqaa. Turumbaduu Jamiilaa ol naqi kutakka. Habo Rashiidaa bar wantiidha bar. Eenyu gabbuus name? Eenyu gabbuuf? Eenyu ka jala jiru kun abarsiisaa cinaa ka jiru kun. Waa'ee kanaan waan itti isiinis itti jirtuuf ol naqi. Namni tokko kabajaan silaa jalaa gabbu'e gaariidha. Maaliif Gabbuusee si ol deebisuu? Ka jala jiru kun eenyu isa ka wanna jala jiru kun? Kana jala jiru kun eenyu isa? Suleymaan? Bas inni nuura seensa hayyee gabuus. Si gabbuusee? Anaa miti. Warra mooltara keetii gad darbe. Okay, Jamiilaa ergadhu. Burqaa buusi jetti buchillaan takka isa jala. Ati usqaa man guddaawiti usqaa ati usirraa yeroo. Amma akkam bara akkan jeeqomneef walii haasoyna rakkoo qabuun ma haasoyna malee wanni. Jamiilaan hin arganne Habo Rashiidaa. Kunoot Jamiilaan ergatte laa takka takka dha'u jirti. Niin harkisaa dhaabbatu. Irratti hin sheer godhaa gosan isii ni harkita. Burqaa ol baasime. Nama hedduu tokko nama 23tu ergatee jira. Baay'ee. Jamiilaa kophaa keessaa ni agarta. Wanni huccuu aadaa arsii hidhattee jirti. Jaalassan ol baasi jala kanarraa mudeedara ni qabda. Ulfaadhaa galatomaanii yaadan qabisi nama hordofuu fi yoo namni seenu jiraate immoo naa galchi rakkoon hin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh hundi keessanuu. Isinuma hordofaa tureera. Wannuma gaarii waan hojjetaa jirtaniif laalla jenneetumaani nama rakkoon hin jiru. Taa'i usi. Asli guyyaa meeqa guurame gargaarsi intina walloo. Uummata guyyaa meeqa guurame? Isinii guure gaa isinii beeka. Guyyaa guurtan. Akkaawuntii keessitu beekaa baasi kama Mubaarak isaa baagoonu jennaan si wajjin godhe malee ani keessa hin jiru. Baasi deemi. Guura baasa har'a baaftan malee jiruun teessan hin jirtu. Ayyee na guddistee tamiti. Bismillah. Gaafa 22 ta'u yaadattu mul'ata sirriitti. Atumaan nuu beekaa deem nuu himi tokko tokko. Kaameraan xalaqa Sirriitti mul'isi. Akka namni Sirriitti mul'atu abshir guyyaadhaa wajjin birrii. Asiis. Ilaa mul'atu. Barreeffadhaa birrii kana. Gabbuu si xiqqishoo. Falin isaa 21 mura. Okay, amma akkasi barreeffadhaa jara keenya. Xiqqishoo agarsiisi. Agarsiisi xiqqoo. No, achi siisi achi qabiitii gad buuti xiqqishoo. Lafa gad kara lafaa. Ilaa. Kara lafaa kara lafaa. Kara lafaa eeywa eeywa xiqqishoo gad buuti ree. Ilaa. Eeywa akkas dhiisi achirraa deem xiqqoo. Wayi asin oofini achi oofi xiqqoo namni harku. Mubee. Kunoo mul'atu. Ni argama. Okay, yalla akkas eeywa akkana dhiisi kunoo. Meeqa jedha? 400,000 fi Lakkii boo isa diimaa kana boo. Ayii. Diimaa kana. Diimaa. Eeywa. 8. 857 8,000 fi doolaara 8,000 fi. Doolaara 8,799. La. 99. 8,059 barreeffadhaa. Sagal sagal. Yoo barbaaddes 8,000 bakkuma jirtan tattabaadha. 8,759. Akkan. Tokko jettanii Yalaala 58 dabala. tokko jettanii fudhaa kanas. Doolaara 5,800 fi Eeywa. Doolaara 5,870. Daanuu maqaasi bira jira. 5,807 jalan. Eeywa. 5,807. Fudhattanii kana? Walirra nuyidaa eenyu nuyidaa hojjira? Obsaa barreessi obsaa. Asliin jedheen fide laal. Gargaarsa barreessi. Gargaarsa barreessi. 22,600 natti sabe dhiisee taniyyi isa asliin barbaadu fideefi. Yoo inni immoo akka sanatti akka asliin fidetti barbaanne jettan immoo nuti qabadha. Yoo immoo akka asliin fide sanatti barbaanne jettan immoo akkas godhee taniyyi isinii fidee jechuudha kun. Okay. Dudduba kaadhu jettan immoo akkas godhee taniyyi Kuni kagisee takkaa ture. Kuni kagisee amma ta'e ooyigaa. Adda adda himu jira. Ooyi ganaadha bakka afurii ba'a bakka afurii ba'a bakka afurii ba'a guyyaa wal fakkaata. Ayyee. Bakka afurii isinii ba'u qaba. Tole. 5,807 tokko. Inni silaa immoo meeqa? Obsi obsi achumarra nu obsi achumarra nu obsi. Obsa obsa barreessi. 8,000 Warri hisaaba telefoona. 759 lammaffaadha kun. Gargaarsa barreessaa jira dhiisi. Ishi. Gargaarsa lama fudhatteetta warri jalaa isa fudhatu malee 8,759 fi 5,807. Lama amma lama barreeffattan. Okay. 3,147 fudhaa. Elaa guyyaa waliin laala. Guyyaa laalaa bareechaati. Sa'atii waliin. Hundayyuu fudhaa yeroo fudhattan. 3,100 47. 47. Ayyee. Ammas fudhaa. Sadaffaa fudhanne. Afuraffaa. 5,000 807. Masha Allah. Guyyaa laala. Meeqa dhufe asli? Meeqa isin dhufe ummata? Isa asliin sila fide dhiibneeyyi. Sara gargaarsaadha aslii miti gargaarsa barree. Ayyee meeqa dhufe obboleessu? Guyyaa meeqa guurame? Guyyaa afur moo guyyaa sadii? Haa? Guyyaa afur moo guyyaa sadii? Sila si gaafataan ture guyyaa meeqa jedhe? Guyyaa afur guurame? Masha Allah guyyaa sadiidha. Amma Laafii guyyaa gaafataara. Okay. guyyaa afur Ayyee guyyaa barreesse. sadii. Waan guyyaa afur Guyyaa jedhu lama. Guyyaa lama. Guyyaa afur nu barreessite kaate amma mubee. Eenyu laa laa inni laa guyyaa laa afur laa barreesse. laa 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 laa. Guyyaa No. wal fakkaataa lama barreesse. Eeyyee akkas yeroo ishee dhala. Guyyaa sadii alaa kullaan guyyaa sadii na fakkaata. Ee guyyaa sadii. Amma ka Sadii. guyyaa Okay. Amma mootu akkaawuntii mana bantee dhaqi ka guyyaa san mana seene. Kunoo inni kun Akkaawuntii iskiriinshuutii isa kaanirraa fudhee dhufedha. Kun kun iskiriinshuutii isa kaanirraa fudhee dhufedha. Inni ammatti agarsiise kee iskiriinshuutii geesse iskiriinshuutii isa no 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 no. Isaamni kun risiitiin kee waliin madaalu kiisaaf keetii baaftee uummata gargaarteere no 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 deemii baas. Kanaatu irra hedduu. Kanaatu irra ayyee oya oya Laa kana irra hedduu miti kun 17,000 ta'a. laa laa 17,000 ta'u. A'aa kuma Dhaggeeffadhu kudha kana torba. dhaggeeffadhu kana sitti agarsiise. 3,147. 4,353. 5,807. 8,700 8,000 shantamii barreessine duraan. 20,000 oli kaa ifiif hin barreessine. 20,000 oli. Barreessine wallaahi Laa barreessine. 8,000 Mee barreessine. 4,000 asliidha meeqa ta'u baas. dhiisaadha isin numa barreessa Laa aslii fi ilaaha isaa waliin laalaa. beeka Waliigala asliin ni beeka waan wal onlaayiniiti. Gargaarsa waliigala Mubaarakis haqa walii qabaan ni baasa alo itti dhiisaa. 8,000 adda Rashida Ee itti dhiisaan jee wa- Rashiidaan numaan balleesse. Itti fufi gargaarsa. waliigala 22,713. Yes kun obsaan harkate. Yeah. Kum digdamii Meeqa lama jette obsa? torbaa fi Akkamitti si dhufe obsa? 22,713. Ayyee meemee obsaa anaaf si waliin haasa'ama. Meemee meeqa meeqa qabattee natti himi? Okay. Qabadhe Meeqa qabatte? Irra naa deebi'i obboleessa koo. Aboo dirqama sirriirraa kaanee bas qalama barbaadachuu qabnaa kaa eega diddaniifu. Laa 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 obsaan gaafata haaraanoo. Baay'ee isin obsanii mi obsaa irra bilbilame yaake. Ayyee. maa jette? Obsaa mee birrii qabatte Ee qabattee nuuf himi. Uummataa ibsi. ee isinii muttiin jira waan dhageenye laamma. Eh. Okay. Mubaarak. Isaamni bare gargaarsa eega guyyaa sadi ta'e iskiriinshuutii jaha arguu qabna bara akkaawuntii lamaanirra. Isa gargaarsa sadii situ ati hin gootuuti isa tiktookii gootu No, godha. an godhu Agarsiisa. miti. An Diilee godhaa sistamicha diilee akkas waa wala manna akkaawuntii kaan anaaf irraa waa bakka wala sadii manna. ka mana Dhaggeeffadhu seene asli. la Waa wala dubbiin manna ani ifaaf fadhu waa bilisa wala manna. wanni dhageeffatu Tuuta tokko hin jiru ofii isaa boqonettemi tuuta kanarraa tuuta sadii agarre akkaawuntii tuuta kaan irrallee bakka sadii nu garsiisi jedhe. ayyee naan laa kuma kudha kanarraa sadii torba irraa argine. akkamitti 5,000 mul'ata Kanarraa kuma asli kudha sadiin saddeet argine. irraa iyyuu Laa kuma kudhan ilaaha mul'ata illallah. hoo. Sabur kanarraa miti iskiriinshuutii fudhee dhufe ani isa kaanirraa akkasittan iyyi kun argarta la footoo keessa argarta footoo keessaan iyyi isa 5,807 sitti agarsiise footoo keessa kaanirraa dhaqee siin galcha siin geessaati. Inni kun immoo 3,147 Okay, akkas taanaan lamaa dhufe. bakka jaha waliin nu edaa akka bakka jaha edamuu Ayyee qaba. eshi Jaha. bakka jaha ta'uu isaas dhaggeeffadhu gabaa tokko sitti hima. Bakka Ayyee. jaha moo bakka afuri guyyaa lama moo Dhallu meedha lama sadii shan hin jenna gaafa meeqaa galee gargaarsi walloo. Viidiyoo kee koo na na jala galaa laalaa mee na jala galaa laalaa gaafa meeqaati gaafa meeqaati gaafa meeqaa eegale Alaan hin dhaabbu Mubaarak. Ati guyyaan si bira jiraa misilaa. Guyyaa 2 jechuun jiran bahu manni. Guyyaa 2 dhiisa. Jamiilaa tiyya ogguta akkasi gabbuusu hafarsaa ogguta akka Jamiilaa taate ogguta akka hafarsaan gabbuusu. Rakkoon hin jiru. Afarsaan xarbuusha naqatee xaa'u jira waan qabuus. Filatee filatee. Poolisii inni poolisii. Haa ta'u inni ana na buuse. Baay'ee siin ol deebisaa. Nama baay'ee jala kana ergate Yaa haa ta'u inni. turuun carraa kana. Warra rabbiin manguddoo na godhe. Amma hojii hojii ittiin talaggaliin seennee beektaa hojii. Uummata keenya kabajamoo dhaggeeffadhaa. Gargaarsi kan funaaname giiftiidhaan guyyaa 2. Yes, akkas jechuudha kanallee. Dhaggeeffadhaa si qoyyaa sun. Fakkeenyaaf gaafa 20 meeqaa jalqabne ilaala. Fakkeenyaaf 16 jedha kun ola. Meeqa jedha kun? 16 jedha. Mul'ata sirriitti. 16 3. Calluma yaalala. Bakka giiftiidhaan. Ela. Gartanii gaafa 22ti. Gaafa guyyaa 22ti kun. Hin mul'ataa burqaa? Moo callisee haasa'a? Guyyaa 22ti maallaqa. 22 kun la 22 3 2024 birrii 8,000 doolaara 8,500 759 qabattee tamiti. Barreeffadhu obsa. 22. Gaafa 22 8,759. Okay. Guyyaa 23 yoo. Warri sadii jettanu rakkoon qabu isaa rakkoon qabu dhuftanii gaafa gargaartanii natti waa kennitanii isa wal gaafanna rakkoon qabaatan. Ammoo komantii jalatti ilaaleen komantii amma Ilaalan kun immoo nam tokko gudubba barreessaa nama waa maqaa deem. Maal jedha guyyaan 23 3 amantan amanuu baattan yaadattu yoo ta'e gaafa gargaarsa walloodha wallaahi billaahi gargaarsa guuree fixee ka'ee tapha taphadheen leenca gurbaa warra soddaa leenca waa meeqa makiinaa diimtu waa meeqa naa kennee leenca waa meeqa rakkoon qabu ilaalaa kun 5,800 komentiin cufinaa 5,000 hin cufinaa rakkoon qabu waan barbaadan barreessinu 5,807 qabattaniitu miti. 5,807 qabadda. Asirratti immoo waan adda isinii baasa gaa. Yeroo 5,807 bukkee maaltu jira? Minusii kan argaartu minus ka jedhu kana. Argaartu minusii kana. Meeqa dhaqee achi ga'e? 5,000,000. Kuma lala afurii fi sagal 5.9 90 jechuudha. Kanan naa barreessaa. 490. Naa barreessaa. 400 fi 4,590 kanas naa barreessaa. 490 kana maallaqa kana irratti ammas kabiroo sii taana. Laa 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 hidhisu yeroon ergu. Isa dhiisaa kalas isa ijoolleen PayPalii irraa dabarfattu ana qofaa miti aslii qofaa miti dhibbaatama jirti. Dhibbarraa meeqas jalaa kuteennee ammuma dabar anuma anuma nan qabaa keessaa amma dabarsuuf hin deema. 500 keessaa qaba 500 kana yeroo dabarsu meeqanarraa kuteennee sanaan hisaabna waa'ee kutaa dhiisaa. Amma kana lama qabattan miti. Okay, mubeessa mana walloo mibiraquudhaa hin dagatin. Ayyee. 30,000. Ilaala. 5,807 qabattaniittu miti. Abbaa isaabaa. Yeah, yeah. Ishi meeqa meeqa qabattee 100 sii darbere. 5,807 kunooti qabadheeranis. Inni tokko immoo kuma saddeetii fi 8,700.